Viidiyoon keenya akka yeroo hundaa viidiyoon koo isin bira ga'u olii godhaatii na daawwadhaa, isinin daawwadha isinin jechuun barbaada. Mana kiyya kottaa, mana keessan nan dhufaa isinin jechuun barbaada. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, yaada qabdanii, qeeqa qabdanii koomentii jira naakaa. Koomentii hunda keessaniyyuu arguuttiin jira, koomentii keessan dubbisaan jira. Koomentii na jajjabeessuu, bakka koomentii natti toluudha kan isin naa barreessitanii. Hedduu tokko galatoomaan isinin jedha. Guyyaa tokko immoo koomentii keessan hunda keessanii isinii dubbisee ol baasa. Kan hin libbi qirsii yookaan laayikii isiniif hin laannee fi namoonni tokko tokko warroonni na arrabsan hin jiru. Warroonni arraba dheeratanii, ani beekees nama na arrabsuu hin dubbadhu. Ani kolfee taphachuu bichaadha. Kanaafiyyuu gadheen natti taphatti beektanii, ani gara Rabbiitti dabarfadhe dhiisa. Kanaafini koomentii keessan yeroon isaanii isinii libbi qirsii kennee warra kaan immoo dhiisu jedheetan kana mannaa walumatti qabee dhiisee, dhiifama naaf godha isinin jedha. Koomentii keessan hunda keessan iyyuu hargaan jira. Hedduu tokko naaf jiraadha. Isinan qabaayyuu, isinan qabaafin iyyuu bookkisa beektanii, isinan qabaafin iyyuu dubbadha. Hamtus dubbadheen beeku, hin dubbadhus. Nama narrabsu, maqaa Rabbii keessan fiduu, akkasumatti shurrubbee irraa dhukkee kaasa malee. Kanaaf iyyuu sagalee sana waraabaa maalirratti na lolee, har'a na lolaa ture jechuudha. Baay'ee na lolaa ture. Yeroo itti inni na lolu sana jaartiin isaa bukkee teessee kofaltee, akkatti garaan kun na gubate. Bukkee teessee kitkittee kofaltee jechuudha. Yeroo itti deddeebisu akka waan ani dhaan gabbaru wayiitti fakkaata na fakkaate. Ani tasayyuu hin gabbarulleedha. Daa'ima lama qaba, lamman sezzanaa fataa godhee guddifadha na agartu. Gaafan biyya galus, yeroon biyya haala keessa jiru hunduma isaa viidiyoo isinin waraabaa na argitu. Fataa godhee ijoollee koo lamman guddifachuu. Kanaa cimaan nagash lachuun seeyyuu dhiira sanii, lachuun seeyyuu dhiira. Kanaaf jennaan lamman see guddifachuun qaba malee wala dhiiraa, wala maalii, wala jana jana, wala maalii, haay maanguddoodha nuti. Kanaaf kan isheen natti kofalte immoo nan kaffalaaf. Nan kaffala ammas, irratti fuudha, shurrubbeen irratti hin fuusisaayyuu, irratti haa fuudhu. Ammas fuuchuu qaba, haa fuudhu. Nan gargaaraayyuu, gargaareen fuusisa, haa fuudhu, haa gubattu. Isaan manatti kofaltee guyyaa har'a natti kolfaa oolte sana irraan kaffala, irraan kaffala. Isin har'a natti kofalte sana haa fuudhu, amma nan fuusisa gargaaree jechuudha. Haa fuudhu mee, akka isheen taatu ilaala. Akka sammuun koo na maraate kana, akka qalbiin na darbee hojii arabaa mucaatti fiigaa maal jecha akka maraadhe kana haa maraattu. Nan fuusisa, shurrubbee nan fuusisa, irratti fuuchuu qaba. Amma afurii hayyame miti shariyaan? Haa fuudhu bakka. Afur hayyame, haa fuudhu. Lama fuudhee lammeeffatu, lamati isaaf jechuudha. Nan gargaara, haa fuudhu. Maaliif akka garaan koo na gubate, akka mar'umaanni koo na gubate sana gubachuu qabu jechuudha. Haa gubattu. Maaliif maaliin diina garaa gubare, diina garaa gubuudha bara kun. Haa gubattu akkan gubadhe. Maaliif natti kofalte? Utuu isheen kolfuu baatte ani hamaas namarratti yaaduu, hamtuus hin dubbadhu. Kan isheen kofaltetu garaa koo na gube. Yeroo itti dhiisan akkasin godhe maaratti na lole beektu? Maaliif ol baateetu dubbatte waa'ee tuktukii gubannaa, tuktukii narratti gubde jedhee? Ani ijoollee gareetiin jenneere, ijoollee garee keenya immoo hin beeka. Akkasumas immoo ijoollee yuutuubii irra ijoollee baay'eetu jira, hiriyoonni koo. Maalumaaf maqaa na baafte? Ani keessan si gaafadhe? Ati miidiyaa maratti ol baasuudha? Waan hin qas jedhee suuta si gaafadhu, ati oluma baatee lafan lafuudha? Maalumaaf dubbatte naa jedhe, dhukke natti kaasee na arrabsee. Amma isani na arrabse sana sagalee isaallee waraabuun qaba. Kanaafiyyuu ijoolleen keenya dhiifama godhaa fi asuma irraan ilaa si gaafadheera, silaa viidiyoon daawwattaa miti. Dhiifama godhaa fi ijoollee anaaf jedhaati, dhiifama godhaa fi ani daa'ima kiyya guddifadha. Ijoollee qalbii nagaadhaan, sammuu nagaadhaan kirikkirii isaallee hin naqu. Ani maatii kiyyatti galee heerumtee galte naana jedhan, kanuman sodaadhan ture duraanis, kanuman sodaachuudhaafini obsee xagganadhee taa'ee. Ta'uu dide ka, maal godha, ta'uu dide, ol labe, maal godhu? Maaliif amma biyya keenya namni heerume yoo gale, intalla baluudhaa heerumtee galte, intalla baluudhaa heerumtee akkas taate, biyyaa baatee abbaan manaa gatee galee, isee achitti dhiisee, amala iseetiif achitti dhiisee, ofii isaatii abbaan manaa dhiisee galee, saniyyuu immoo achitti deessee diqaalaa isaa harkifti, diqaalaa isaa maal goote jedhe. Biyya keenya dubartooti nuun buna dhugu. Kanatu na yaaddessa. Hin galu, ani Itoophiyaa hin galu, hin galu. Maaliif amma mucaa isa tokkos silas harmeetti kennee dhufe, deebi'ee isatti kennee adaadaa isaa guddisaa turte. Amma immoo deebi'ee harmeetti gashi. Ammas immoo gaafan isa kana fudhadhee galu achitti maal taate, achitti kana gootee, kana goote, kan saa miti bara, kan saa miti. Kanaaf gatee gale. Kan shurrubbee miti. Kanaaf gatee gale. Jedhu dubartootannaan buna dhuga. Hin galu. Hin galu. Bila. Yoon qabame nan gala. Yoon hin qabamin immoo hin galu. Maal abbaa kiyyaa godhare? Dubartoonni naan buna dhugdi. Dubartoonni akka kootii, dubartoonni xixiqqoon akka anaan buna dhugu hin galu. Nattaamu hin galu shurrubbee. Si fuusisa malee hin galu. Si fuusisu malee hin galu. Si fuusisa si daddabalee haa ta'u gara beektamu sin gargaara. Si daddabalee si fuusise gala malee ani hin galu. Si himee jira hin galu hin galu. Maaliif akka garaan koo na gubate haa gubatu kaa. Kanan barbaada. Akka garaan koo gubate haa gubatu masaanuu tiyya. Kanaafuu hin galu. Ijoollee garee keetii na arrabsiistee ol baatee dubbattee ani kan hin gan maal jedhuu maal jedhuu maarradha maarradha obbo Bokossaa koo kochaa oole. Ispoortii baatee hojjetta badaa koo furdina qannasta dhiisii gali yoo biyya galte iyyuu furdinni sirraa qannasa akka amma achi teessee furdina kanaan boontu of jechu ani furdinaan hin boona tun furdinaan boone maal ammas push-upii moo maadhaan push-upii bu'a dheela amma gateettii natti ramoo amma danda'e wanni ta'a push-upii moo maadhaan isa akka jedhani bu'an sana nan bu'a jedheen amma beektaa harka kanan na micciirame utuun gadi bu'ee ol deebi'uu dadhabe. Gadi bu'aa ol deebi'uun dadhaba. Akka itti ofii harki koo na micciiramee taa'u ittira na dhukkuba qorra kanaan na cabsee. Amma furdinaan na arrabsa kanaaf jenna furdinamu ispoortii akkuma taate hojjetee hojjedheeni ofirraa buusa. Isaaf miti man isaaf miti. Ofuma furdichuma ofirraa buusee shaashan baay'ee bareedeema deemuun barbaade malee. Namni furdaa ta'e waamuma namaan jettu rakkoodha beektanii yaa ijoollee keenya namni maqaa nama sii laatti. Kanumaaf ani of furdatte dubbii yoo qallatte dubbii bakka kanuma. Maalan yeroo kaman gattaa nyaadhaayyuu jaaraba duukaa ijoollee jaartii duukaa fiigan oola jaartiin lafayyuu gannan keessu guyyaan agartu viidiyoo yeroo meeqan dhaabe naham nahame. Mucaan akkas mucaa duukaa fiigaa ijoollee jaartii duukaa fiigaa neessaa ugattaa waa nyaadhaa waa xiqqoo nyaadha suman na furdisa. Hirriba immoo nan rafa maashaallah kanuman malee amma shurrubbeetti nan dawwala nan dawwala dawwaleeni haa dubbatu haa dubbatu isa sila guyyaa dubbachaa oole amma akka maalidha amma Rabbi koo waan hin danda'u laata wannoo ta'e barreeffama wayiin gidduun arge. Shurrubbee shurrubbeen hin qaarite geesseen biraa dhufa. Directiidha kun akkuma argitan. Bade lakkoofsi isaa mul'ata taanaan nan dhossa. Na fixa. Achirraa fudhatanii dawwaluu fi. Hello.